kan walajjeese kan wal miidhe nuyi walitti araaramnu rakkoo keenyaa hiikkannuan jedhne nuyi maaliif aarusaan warra amma abaa'oo shanee akka jibbanitti haasaan hundumtu hin soo lachuu hunda keenya walirratti nu kakaasanii wal nu nyaachisaa jiraachuu barbaadu. Oduu keenyaa jalqabaatiin Oromiyaatti obbolaa lamaatu wal diineeffachaa jiraa jedhan pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Pirezidaantii naannoo Oromiyaa kun itti dabaluun marii nagaa gaggeessuuf mootummaan keenya ammaas qophiidhaa jedhan. Obbolaa lamaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa jedhan kun kamii? Mariin nagaa kun ammoo yoom jalqabaa? Gabaasa bal'aa ibsa isaan baasan isin biraan geenya. Oduu biraatiin daandiin geejjibaa Dabra Biraanii irraa gara Daseetti geessu guyyaa kaleessaa irraa jalqabee banamuun ibsame. Daandiin gara Walloottii deemu kun ammoo banameeti jira. Dhimma kanarrattis gabaasa guutuu isaas ni dhageessu. Oduu biraatiin haleellaa naannoo Gambeellaatti raawwatame namoonni 10 ajjeefamuun 19 ammoo madaa'anii jedhame. Haleellaan kun akkamiin dhaqqabee naannoo Gambeellaa bakka kamitti dhaqqabee gabaasa guutuu isaas ni dhageessu. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Hanga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf ammoo laayik. Share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu keenyaa jalqabaatiin Oromiyaatti obbolaa lamaatu wal diineeffachaa jiraa jedhan pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Pirezidaantiin kun itti dabaluun mootummaan keenya marii nagaa gaggeessuuf ammaas qophiidhaa jedhan. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa rakkoo nageenya Oromiyaa keessa jiru ilaalchisuun erga gama miidiyaa hawaasaa isaatiin kaleessa galgala dabarsaniin rakkoo nageenya naannoo keenya keessatti uumamaa ture araaraan hiikuun nagaa buusuudhaaf mootummaan yaaliiwwan walirraa hin cinne taasisaa ture jiraa jedhan. Haa ta'u malee jedhan pirezidaantii naannoo Oromiyaa kun yaaliiwwan araaraan nagaa buusuudhaaf taasifamaa turan shira qaamoleen adda addaa biyya keessaa fi biyya alaatii xaxaa turaniin osoo hin milkaa'in hafuun isaa ni beekamaas jedhan. Ta'us garuu rakkoo nageenya naannoo keenya keessa jiru araaraan xumuruuf mootummaan keenya karra nageenyaa bane ammaas hin cufne jedhan. Pirezidaantii naannoo Oromiyaa kun kanaaf nageenya buusuudhaaf uummataa fi qaamolee qooda fudhattoota ta'an waliin qindoomuun waamicha nageenyaa dabarsuun hojii bal'aa ta'e mootummaan raawwachaa jiraachuu kaasan. Hojii mootummaan hojjetamaa jiruunis yeroo ammaa kana hidhattoonni 1,000 lakkaa'aman gararaa uummata isaaniitti dhuma gochuuf karaa nagaatiin hidhattoonni galaa jiruu jechuun dubbatan. Itti fufuun pirezidaantiin kun mootummaan naannoo Oromiyaa hidhattoota waamicha nagaa fudhachuun galaa jiranii fi qaamolee milkaa'ina kanaaf gumaacha maraaf dinqisiifannaa fi kabaja olaanaa kan qabu ta'uu ibsuun barbaadaas jedhan. Humnoota qalbii isaanii jijjiirratanii gara nagaatti dhufaa jiraniifis mootummaan jiruu fi jireenyatti akka deebi'an haalota barbaachisoo ta'an hunda mijjeessuun hojii deebisanii dhaabuu eegalee karaa hiikoo qabuun cimsee kan itti fufu ta'uu nan mirkaneessaa jedhan. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa ibsa miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin baasaniin. Pirezidaantiin kun barreeffama kana akkuma jalqabaniin ammaas karri keenya mariidhaaf qophiidhaa jechuun woboo waliin mari'achuu fedhii akka qaban ibsanis barreeffama isaanii gama jalaatti ammoo woboon akkuma duraa waamicha taasisaa fi turan akka harka kennatu waamicha godhuurratti argamu. Mootummaa naannoo Oromiyaa dhuguma ammoo nageenyaaf fedhii qaba taanaan waraanni bilisummaa Oromoo akkanumaan akka galu waamicha dhiyeessuu dhiisee gama mariitti deebi'u qaban gaaffii hawaasa bal'aa Oromooti. Pirezidaantii naannoo Oromiyaa kun barreeffama kaleessa galgala miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin qoodaniin itti fufuun rakkoon nageenya naannoo Oromiyaa keessatti uumame uummata Oromootiif miidhaa malee faayidaa tokkollee hin qabu jechuun dubbatan. Achiinis asiinis kan wal diineeffatu qaama maatii fi dhiiga tokkooti jedhan pirezidaantii naannoo Oromiyaa kun. Asitti ammoo pirezidaantiin kun jaalmarroo fi isaanuma mataa isaanii waan baanu fakkaata. Tokkummaa kan qabaanne gochuudha. Qaawwa akka qabaatu gochuudha. Akkuma abbootiin keenya lafee saatawwaa saatawwaadhaan cabsu akkuma jedhan jecha.
Oromo Oromo ancap sura kantar si mukar tanu jeta jero. Waram abah oshane akak jibarit tasanun dun tinso. Lecu nuunja kenyu walira tinu kakasani walu nyaji sana jera cuper bol. Akuma Oromo njado wal fit ora dubbe fit on oso dan damo di mota titik ka irati wal herun kapso umati cha irbata ki yo dina kanta si suta un ifa gala rajanan presidan cinkun kanaf presidan cinkun adara wari warana gagesa jirtan walin finno walin dubbe finna aja cun amas wami cha ta si sora ciargama rako nage nya nano kenya kei sati umama ajuru bokonna hara ajuran kapso umati cha timbana me hala barba adamun akka hindem ne kangufa cisufi abdi baru sabi cha kang kisase sudas jaran presidan cinkun Luguma umataf kapsof na tanan arsan himbarba chifne hangayo na kafalles nuga hajaran presidan cinano oromiakun umani kenya sagale naga atifi damboba ebo tajra kanjaran presidan cinano oromiakun marifi marabbaadam behe galufi makaracho hawin e gajraja chundubatan kanaf umani kenya balan abotingada jarsolembiya abotina mantatifi ayoni ge ekesan baachu jalkabdan chimsitani akka ittifuftan irra debi in guamicha isinif desa aja chun abotina mantatifi abotingada ammas wabo akka Fidan presiden yang kurang amit cagor ajaran. Odo beratin. Dan di ngejiba dabra berahan iraka seda segeisu banamun ibsame. Nanno amarati dan di magala dabra berahan iraka gara godina wallo magala da segeisu. Rako nagenya tinchofame kanture guya kalesa irra kase tajajilaf banata u komandi posting giddu galesa shawabek sisem. Dandi nkuni bana kantasifame hali nagenya nanaw kanajiru foya ufi gafi hawasni kase hordofe ta u komandi posting konibsera. Nanichati hojin nagenya kabachi suchi mekaniti fufuta u amo komandi posting Shawajiru konibse tijram. Bito teisa kutaja kalakosa Ethiopia raka se nanno amara ti dandi ngejiba magala da se shawaro biti hanga dabrabira angalu hoji da beture. Sababi nisa mora konagenya nanno kanati hamma cha wan turefis jalame tijram. Nanno amara keisuma umata oromo wallo irrati tiyefa chungarem fintale yifano halella yero sanir raka se gagesa jiranin. Manni naga ibbang kallaka aman ajje famani ti jiro. Odu bratin. Halella nanno gambella tira watame namonni kudan ajje famun kudasagal immo mada un ibsame. Halella garen hidatto ta mora bakatto ta panyi duk jara mora tibananin. Namun ni kudan ajje famufi kudasagal kanta amada u hoggan si mora bakatto ta imeram. Halella kana karra watan gare hidatto ta enyumman isani addaba fame himbe kaminta u durataan panyi duk Peter Maker hime tijram. Halella nkuni jimmata engadda gana manana o saati saditi kan gagge fame ta u Duratan kun itu dibalun dubbatem. Halella rawatame kun hawasa dabbatam otu mota gamto manitin kubate mora kana keisa jururati rifatu guddau meram. Kampi kana keisa mo godinota torba irra kawaliti dufatan hawasa rakona genyatin bukaretu achijram. Garen halella kana rawatan hidatota murle ta u danda ushakki jadu kankabu ta u. Mekari tida balun dubbatam. Ida torni kunnen erga halella rawatani boda gara bongak bulchinsa piboriti desani jurus jada metijram. Namun ni halella kanan hubaman gara hospitala mora bakato ta kesati argamu gefamu mekari tida balun ibsam. Akka gabasa dis standar diti lakofsi polisi mora kesa juru tikota urakan ke awas ni halella walfakata akkan atif saat ilama ture rajada. Midian kun madde na chijra wabe facunga basa hojjaten.